Mana wadda uffata ni kulul. Uffata dhiira guutu huccuu barbaadani. Meeshaale hammayyaawaa ta'aniin safartuu hojjaa keessaniin hojjannee isinii dhiyeessina. Mana hodha uffata ni kulul. Magaalaa Shaashamanneetti maqaa ABN Garmentiin kan isiniif jiru yoo ta'u, magaalaa Adaamaatti ammoo mana hodha uffata dhiiraa ni kulul jechuun bannee tajaajila kennu irratti argamna. Uffata dhiiraa guutu uffannaa seeraa fi yuunifoormii. Akkasumas eebbifamtoota yuunivarsitiif qulqullina hodhaa fi dizaayina sadarkaa isaa eeggateen isiniif dhiyeessina. Kophee shamizii fi uffannaa keessan waliin deemus asuma argachuu dandeessu. Mana hodhaa uffataa ni kulul. Teessoon keenya magaalaa Adaamaa mana foonii kidaan irratti cinaa gamoo Hayiluu darbii 1ffaa irratti nu argattu. Magaalaa Shaashamanneetti ammoo gamoo Abboostoo 3M irratti nu argachuu dandeessu. Mana hodhaa uffataa ni kulul.